Qeerroo keenya hidhachiisaa. Akka dhagaa darbamnee bara wal buruqsine, harka alagaa taanee yeroo wal cunqursine. Otoo beeknuu wallaallaan dantaadhaaf bakka laannee, birmadummaan dhabamnaan harka dhiigaatiin nyaanne. Manni morkii banaa bulaa ta'e dubbiin gaafa sanaa, akka bineensaatti adamsamaa faffacaanee baane mana. Abbaan biyyaa biyya dhabnaan araddaa addaggeen dhaalee, ifaan nutti dukkanoofnaan waraabuus leenca caale. Bara afur guggee gad jedhanii jennaan hundi keenyaa gomboobne, dugdaa cinnee achiin hafne waggaa hedduu gabroonfamne. Obsa fixee fala dhabnaan hursee ka'e bakka jiru. Dhumne se'uu nuti jirra qeerroon goota garaaniru. Ilaa filaamee jennaan teenyees hin dhaggeeffannee. Qeerroo keenya hidhannoodhaan maaliif hin jabeeffanne? Bara dhaloonni qubee daangaa ofiitiif dhiigu. Bara Oromoon walii galee shira diinni xaxe diigu. Otoo qabnuu humna barate, otoo qabnuu onnee guutuu, aangoo deeffattanii morma dhalootaa huutu. Boora'u malee hin taliilu, hin ukkaamsinaa dhaloota. Qeerroo keenya hidhachiisaa galmaanaa ga'u kaayyoo goota. Akkam taanaan keenya kun falli dhibee ta'e rakkoo? Kan ajjeesus kan du'uufis lama miti lubbuun tokko. Bara baraan hirqifachuu rakkoon keenya ta'ee adda. Dhugaan keenya awwaalamee gadaan hafee ta'e gadda. Dubbiin lafaa dubbii lafeeti, daangaan cabu lafee caba. Haqa isaatiif haa falmatu, sabni keenya dhugaa qaba. Haqaaf falmuun cubbuu ta'ee boolla tokkotti sagala awwaalaa. Ajjeesanii du'uudha moo ta'anii du'uutu caalaa? Otoo qabnutti wallaallee bubbulchinee sirna moofaa. Calanqootu lammeeffame kunoo taane ilmoo bofaa. Callisuun fala miti jechootaan wal sossobaa. Sabni guddaan hin salphatin jiruudhaan wal dhaqqabaa. Walirratti ilaaluun haa dhaabbatu, daangaa biyyaa kabachiisaa. Dhiigni dhiigaan haa ba'u, qeerroo keenya hidhachiisaa.